Social media irratti deemaa jiru marii marii gaafii lamaa fi sadii kaasanii jiran kabajamtoonni. Ammoo deebisuun akka bulchiinsaatti dirqama waan ta'eef malee deebisuullee hin barbaanne, dhugaa san dubbachuudhaafi. Magaalaan magaalaa sabaa sablamman namuu itti jiraachaa jiru. Magaalaa Dirree Dawaati. Haa jennu, sabaa sablamman magaalaa federaalaati. Muummichi ministeeraa kabajamoo Dr. Abiy Ahmad gaafa free trade zone yookaanis dry port bikka baaburrii ነፃ ንግድ ቀጠና kan jennuun akka afaan saba biraatiin. Kanaafuu achirratti gaafa dhufee haasawa godhee kabajamoo muummichi ministeeraa, magaalaan tun akkuma Dirree Dawaa xiqqishoo jedhamtee ammaan tana Dirree Dawaa magaalaa የበረሃ ንግስት jennaanini. Kanaafuu sanii wajji wal qabate akkuma jirutti magaalaan tun Itoophiyaa xiqqoo haa taatu, araraa illee Itoophiyaa xiqqoo moggaasnee fi jirraa jedhameeti kan deemu. Rakkoon magaalaa tanaa durirraa eegalee ni beekama. Gizee jijjiiramni mootummaa yookaanis kantiibaan waggaa shan shanitti takka waggaa lamaa fi shanitti wal jijjiiruudhaaf dhihaate, rabshaa magaalaa tana keessa ka'uu waanuma baran. Amma immoo rabshaan san akka hin taane nutis qabsoon deemnaa. Duris magaalaan tun Oromoonis xiyya jette, Somaaleenis xiyya jee, mootummaan federaalaa isin lameenuu hanga mootiin takka kennamtu wanta haati wajji bulchaa sabaa sablan hammadhaan ijaamee deebisaan kenname kana. Kanaafuu waggoota shan shananitti bulchaa jira. Dachii dabarsinee kenninu, dachiin yookaanis tiyya qofaa miti, kaaree 150 takka maqaa hariirootiin jiraatee kaartaa nama gurguruu miti. Shunkurtaan taane yookaan dinnichaan taane magaalaa baasnee, kuduraa fi muduraa baasnee chirichaaroodhaan magaalaa kan gurguru eenyu kan mallatteessu? Mallatteessuuf hoo eenyutu mirga naa kenne? Kaabinee as jirtuuf hoo eenyu mirga kenne mallatteessuudhaaf? Maaliif haasawaa dogongorsiisan? Hawaasa dogongorsiisan? Hawaasni as jiru jaalalaa fi kabajaa wajji jiraachaa jira. Soomaalee fi Oromoonis obboleeyyanii kalees wajji turan, arras wajji jiran, borullee wajji horan. Magaalaa tana keessatti ibiddi qabatee ture ni beektan. Hogguu takka saba Oromootii Soomaalee wajji wal lolan, hogguu takka saba Oromootii Amaaraa wajji wal fixan, hogguu takka saba Oromoo, sabni Oromoo nama haammata malee ganama dabree namaas hin miidhu. Hawaasa takka hawaasni kun wal jaalatee wajji jiraachuu jira. Kanarraa kan ka'e maalii fi magaalaan afaan tana magaalaa dabarsamtee Soomaaleef kennamte maaliif barbaachise? Gammachuun obboleeyyan keenyaa gammachuu teenyaa miti. Heer issetti UNESCO irra galmaawee, wanni galmaawee heera akka galma heera abbaa gadaan galmeessisanitti obboleeyyan keenya kan Soomaaleetiifis kenname UNESCO dha. Kanaafuu dhugaatii magaalaa tana dhalate obboleessa keenya. Heer isee bikka itti kaayannu siidaa otoo hin tahin kitaaba siidaa fakkaatu waan heer isee ibsuu danda'u. Okay, harkadhaa rakkoon qabu kun magaalaa gurguruu miti. Gaafa paarkii maqaa Alii Birraatiin moggaasne obboleeyyan Soomaaleen hojii dhiichisanii kan kabajaa turan. Gaafa galma Afran Qalloo dirree kubbaa keessatti ijaarame eebbisne san gammachuun hojii dhiichisaan turre. Anaaf naa haa godhamu, obboleeyyan keenya kan hojii jiru immoo harkachuu qabu. Akkasii siin ta'u obboleeyyan. Warri wal dandeenyee namni biyya takka bulchu rahima as keessa jiru hunda sabaa sablammanuu haammatee deemuun dirqama isaati. Ammoo kana warri awlan oofaa jiru, warri takka takka activistiin positive ta'anii social media irratti waa'ee Dirree Dawaa akkanaa miti jee kan ibsu jirus haa galatooman. Warri galgal immoo warra faayidaa as dhufanii asirraa nyaatanii dallaalummaa hin dalagnu nuti gaa. Waa'ee dallaalummaatiin namaas hin sodaannu. Kanaafuu gaafiin isaan gaafatan ni jira. Nuti magaalaan seera qabeessa akka seera qabeessatti haa bultu, wanni biraa kan hin jiru. Kan garii ammoo butameeti maquma Oromummaatiin butamee haachi taa'ee nama arrabsus ni jira. Magaalaan hiriirri bahees hin jiru. Namni hawaasni wal miidhees hin jiru. Hawaasni nagee haanii gammachuuni wajji jiraachuu jira. Misooma baadiyyaa dhaqaa laala, hawaasni sulula hojjechuu jira. Yoo rakkoon jiraatee rakkoo dhugaasanii jira jaame, okay, bara amata waggaa 10 dura dachiin kaaree meetirri 5000 aadaa galma aadaa Oromoo abbaa gadaatti ijaaramu jedhanii kaaree 5000 kennamee jira teelee duuba. Obboleen keenya kan Somaaleetiifis 5000 kennamee jira. So kana ijaarrachuu kan danda'u ijaarrachuu ni danda'a ammallee. Oduu godhuu otoo hin ta'in namu ona kiyya yoo ijaarrachuu mirga isaati. Sanii ala bar Guraageefis mana aadaa kanneen obboleeyyan keenya saba biraatiifis kanneen kannamee jira. So arra kun maaltu adda godhe? Waqtiin amma jiru nagaa magaalaa tanaa booreessuuf, jaalala kaabineen tokkummaa bulchaa deeman booreessuuf katii kophaasaa wanni godhu hin jiru, wanni kannuus hin jiru. Yoo ni kanna jenne illee kannuu hin dandeenyu. Magaalaan magaalaa federaalaati. Gaafa hawaasni walii galuu didee nuti gaa obboleeyyan keenyaa wajjin nagaan jiraachuu feenu, hawaasa lammanii hin feenu, magaalaan tun harka takkatti haa baatu yoo jedhame mana marii paarlaamaatu federeeshin ምክር ቤtiin murteessuu danda'a. Gaafiin hawaasni keenya qabu gaafii sanii miti. Magaalaan akkamii guddate, akkamii misoomtii? Tana beeknee warri as keessa hojii jiru hin dogongorinaa, olaantummaan seeraa ni kabajama. Hanga nuti jirru ammoo magaalaa kana yoo borullee hanga irra jirraa bulchuu jiru kana wajjin wal qabatee hawaasa kana rabbii gadiitti nutiitutti amana. Naan takka hawaasni kunis qeensirraa ta'uu hin qabu. Ka waliin dhiibbata jire mootummaa wajji wal dhiibbachuu hin danda'a, rakkoo qabu. Iyyeef waa takkaan isin hima, leenci hogguu waa qabu deemu bineensa bilaa jiranii bineensa isaan keessaa yoo yookaanis waan nyaatu re'ee gaaraatis haa ta'u waan takka gisee arge.